Hayyee daawwattoota keenya guyyaa har'aan tanaa wanta bareedaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Innis editingii imeejiiwwan adda addaa bifa adda addaatiin bareechuudha. Imeejiiwwan kanneen akka baanar tolfachuu, imeejiif barbaanne bifa adda addaa ta'een gara biraatiinis ta'ee daawulood godhannee wantoota adda addaa itti daballee miidhagsuu dandeenya. Imeejiiwwan adda addaa gaafa miidhagsinu wantoota haaraas ta'ee wantoota appilikeeshina pixellable keessatti argamanitti fayyadamnee bifa adda addaatiin miidhagsuun ni danda'ama. Kanaaf baanaris tolfachuus ta'ee tempileerii viidiyoo keenyaaf gaafa tolchinu wantoota nu barbaachisan guuttannee akkasumas akka hawwataa ta'uu fi wantoota daawulood godhachuu qaban dabalataan wantoota nuti nama hawwatan daawulood godhannee itti fayyadamna. Kanaaf akkaataa itti fayyadama pixellable appilikeeshinni kun wantoota adda addaa imeejiiwwan bifa adda addaatiin editingii nu godha waan ta'eef kutaa tokkoffaa kana keessatti akkaataa itti fayyadama isaatii fi wantoota adda addaa moobaayila keenya keessaa gara appilikeeshina kanaatti fiduu akkamitti akka dandeenyu kanan isin argisiisu ta'a. Akkasumas wantoota appilikeeshina keessatti faayidaa guddaa qaban gaafa editingii kan waliin ilaallu ta'a step-stepidhaan kan isin argisiisu ta'a jechuudha. Gaafa waa'ee itti fayyadama appilikeeshinii kanaa guutumaa waliin ilaallee kanneen hafan immoo editingii keessatti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf akkaataa itti fayyadama pixellable guyyaa har'aan tanaa qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Viidiyoo kana haga dhumaatti daawwachuu hin dagatinaa. Turtii gaarii viidiyoo kanaa wajjin. Ashama akkam jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii MHF. Guyyaa har'aan tanaa barnoota baay'ee bareedaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Sanaan duratti garuu namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii YouTube chaanaalii kana ta'uu hin dagatinaa isiniin jedha. Gara barnoota keenyaatti haa deebinu. Hayyee daawwattoota keenya wanti nuti jalqaba goonu maali? Appilikeeshina pixellable kana Play Store keessatti search goonee pixellable search goonee daawulood godhannaa jechuudha. Play Store keessaan daawulood godhannaa jechuudha appilikeeshina pixellable kana. Erga appilikeeshinicha daawulood goonee appilikeeshinicha keessa ni seennaa jechuudha. Bifa kanaan nu dhufa appilikeeshinichi. Erga bifa kanaan nu dhufee wantoota adda addaa of keessaa qaba. Wantoota wal fakkaatan baay'eetu jira. Garaagarummaa kan qabanis jiru. Wal fakkaatu garuu garaagarummaa kan qaban jiru waan ta'eef suuta suutaanan isin argisiisaa jechuudha. Wantoota editingii keessattis waliin ilaallu waan jiraniif wantoota bira darbee isin garsiisu. Editingii keessatti isin argisiisa. Kanaaf gaafa edit goonu bifa hawwataa ta'een bifa namoota adda addaa ofitti hawwachuu danda'uun kan edit goonu ta'a. Turtii gaarii jechuudha. Hayyee jalqaba wanti nuti goonu maali? Wantoota adda addaa fakkeenyaaf moobaayila keenya keessaa gara kanaatti fidu. Gara appilikeeshina kanaatti fidachuun beekuu qabaannaa jechuudha. Garamiin eessa tuqnee eessaa gara appilikeeshina kanaatti fidachuu dandeenya kan jiru waliin ilaalla. Mallattoo ida'uu kana keessatti wantoota maaltu argama? Mallattoo ida'uu sana keessatti maaltu argama? Wantoota gama kanatti fidachuu dandeenyu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaaf bakka kanarratti tuqnee ilaalla. Gaafa kilik goonee ilaallu wantoota adda addaa nu fidaa jechuudha. Tekstii nu fidee current date guyyaa stiikerii sheepii yookiin from gallery wantoota moobaayila keenya as fiduu danda'anii fi diraawunii kan of keessaa qabudha. Wantoota kanneen tokko tokko ni isin agarsiisa. Tekstii kan jedhu kuni barreeffama as fiduudha jechuudha. Barreeffama gaafa as finnu barreeffama adda addaa gara as fiduu dandeenya. Current date ammoo guyyaadha jechuudha. Fakkeenyaaf ani guyyaan amma record godhaa jiru viidiyoo kana kunoodha jechuudha. Achitti na galmaa'ee jira. Yoon guyyaa barbaade achittan current date kan jedhu irratti kilik godheetiin ilaala. Inni kun ammoo maali? Inni kun wantoota appilikeeshina pixellable irratti argamanidha jechuudha. Kan background hin qabne tokko tokko wantoota appilikeeshinitti of keessaa qabudha jechuudha. Inni biraa ammoo shape kan jedhu kun editingii keessatti isin argisiisa. From gallery kan jedhu ammoo moobaayila keenya keessaa imeejiiwwan adda addaa gara na fidu. Moobaayila keenya keessaa imeejii gallery keessa seennee gara na fiduu dandeenya. Imeejiiwwan babbareedoo gara na fiduu dandeenya jechuudha. Imeejiiwwan nama hawwatan irratti kilik goonee bifa kanaan saayizii filadhuun jala saayizii keenya irraa murannaa jechuudha. Ergasii mallattoo raayitii sana irratti kilik goonee fidanna. Yoo xiqqeessuu barbaanne amma saayizii 6 qabaa jechuudha. Saayizii 6 gara 4tti deebisuu dandeenya jechuudha. Kunoo 4.6 kan jedhu 2.3 3.4 kan jedhu kanarratti kilik goonee saayizii isaadhaa xiqqeessuu dandeenya. Asitti wanti nu barbaachisu maali? Mallattoo qulfii sanaadha jechuudha. Mallattoo qulfiin suni saayizii gara 4tti deebisa. Isa 8 sana gara 4tti deebisa.
4 ta'ee jira jechuudha. 4 gara 4 qofatti sosso'uu danda'a. Yookiin bakka tuquu dandeenyu bakka 4 qofatu jira. Garuu yoo ishii tuqnee lamata kaasne saayizii 8tu nu dhufa. 8tanuyyuu gara feenetti sossoosuu dandeenya jechuudha. Gara feenetti olii gadi qabnee sossoosuu dandeenya. Erga isa kana hubanne booda maal goona? Right irratti goona jechuudha. Kunoo amma kun bifa guutuudhaan nu dhufne. Imeejiin from gallery irraa fudhannee as fidannee bifa guutuudhaan nu dhufne tuquu dandeenya jechuudha. Kan tuquu hin dandeenye application keessa jira. From gallery nu jedhee gaafa keessa seennee imeejii tokko fidannee tuquu hin dandeenye. Drawing kunoo maali? Waa kaasuudha jechuudha. Gaafa drawing waa goonu bifa kalariitiin saayizii isaa kan eeggate sheepii bifa harka keenyaan yoo bifa sanaan irra marsinee ilaalle callisneetuma kalarii jijjiiraa jechuudha. Irratti kilik goonee ilaalle kunoo bifa kanaan wantoota adda addaas keessatti yoo drawing barbaanne itti kaasuu dandeenya jechuudha. Drawing itti kaafanna harka keenyaan jechuudha. Yoo deebi'uu barbaanne ammoo mallattoo deebi'uu sanarratti kilik goonee mallattoo sanarratti kilik goonee hundaa'uu delete goonaa jechuudha. Yookiin x sanarratti dhuunee irraa delete gochuu dandeenya. Wantoota adda addaatu jira. Fill inside kan jedhu gara inside itti oofuu wantoota adda addaaf keessaa qaba jechuudha. Innis gaafa delete gochuu barbaanne immoo mallattoo delete sanarratti dhuunee coniform kan jedhu kan immoo okay irratti dhuunee dabarraa jechuudha. Delete goonee jechuudha. Amma wantoota kanneen hundaa waliin ilaalleeti jirra jechuudha. Amma wantoota application kana keessatti argaman keessaa muraasni kana from gallery irraa kan bifa guutuu hin taane kan nu fidu isa kana. Fakkeenyaaf Facebook kanarratti kilik goonee edit gochuu dandeenya jechuudha. Fiidii saayizii isaatis ta'e wantoota hundaa'u mallattoo qalamaa sanarratti dhuunee edit gochuu dandeenya. New tekstis akkasuma jechuudha. Hundumaa wantoota garana fidannu ida'uu sana keessatti gara fidannu edit gochuu dandeenya. Irraa murus ta'ee babbareechus ta'ee akka gurraachamu kalariis jirus ta'ee hundaa'u gochuu dandeenya jechuudha. Kanaadha jechuudha. Kan kana fakkaatan baay'eetu jiru. Wal fakkaatu application kana keessatti wantoonni ta'an jechuudha. As keessatti immoo wantoota baay'eetu argama. Image from gallery kan jedhu kun immoo kaaniin adda kan ta'e. Ammas kaaniin adda kan ta'e image from gallery nu jedha jechuudha. Wantoota adda addaa as keessaa qaba. Isaan kanas immoo itti fayyadama isaadhaa isin argisiisaa jechuudha. Itti fayyadama isaanii isin argisiisaa jechuudha. Wanti image size kan jedhu kanarratti wantoota baay'eetu jira. Of keessaa wantoota adda addaa of keessaa qaba. Gaafa irratti kilik goonee ilaallu kunoo image tokko gaafa edit gochuu barbaanne iskeeriidha. Kunoo baanarii yoo barbaanne YouTube channel banner, terminalii kan jedhu terminalii Facebook, cover page, Google Plus fi kunoo namni baanarii tolfachuu barbaade YouTube channel banner kan jedhu kanarratti okay godhee darbaa jechuudha. Okay godhee darbee video image sana garana fidatee edit godhaa jechuudha. Image baanarii sana edit godhaa jechuudha. Saayizii isaa kan eeggate jechuudha application. Amma applicationota biraa keessatti saayizii filadhu kan isin jedhan yeroo baay'ee mul'ata. Kan immoo mul'atu isin jedha jechuudha. Kuni immoo maali yoo jettanii ilaaltanii amma walakkaa fakkeenyaaf image keenya gaafa edit goonu giddu galeessi image kanaa eessa jettee yoo barbaadde bakka sanarratti kilik gootee inni beektaa ittuma irratti kilik gootee ammas lammata wanta sana ofirraa kaastaa jechuudha. Amma wantoota asitti argaman kun immoo wantoota itti fayyadama isaanii nu ibsanidha jechuudha. Kana fakkaatu ture jechuudha. Barnoonni keenya kanarraa asumatti dhaabna. Viidiyoo itti aanu keessatti kan waliin ilaallu ta'a itti fufnee kanaaf turtii gaarii.